بريك أنت اللي بريد دوتني إيه صار مورا كانت تهاردا بيكن إيشين كونيمو تونيمو Giftiin jedhama obboleettii firiiti. Kana booda immoo yoo isin heeyyama taatan ani hiriyaa keessan ta'uudhaaf dhufee tanan jira. Miti firee. Ati paaswordii kooti eenyunuu hin banamu. Jaalalti kee akka vaayirasii dhiiga koo keessaa deemu. Vaayirasii beeka jaalalamu dhukkubaa natti maa jirta. Ijji kee akka filaashii ifa natti goolaa. Si dhabuun koo anaaf akka ni torkii foolaa. Feenuu koo ati admiinii onnee kootidha. Ani immoo membarii kee. Isaa manamuudha. Oh, moodel seenaa. Amma immoo maal abbaa kee barbaadeen irratti bilbilte? Maaltu siif hafe? Giftii maaloo na dhiisi. Firii haaromsa malkee. Haaromsa. Maaloo ispeesii. Ani waa'ee faaristii waan tokko nan beeku. Firii kun rifaatu wanniiti. Mucaan kun amma emerjensii guddaa keessa jira. Beekaatu calisimee. Haaromsaa koo ija kibbani. Atamu dhuguma fireedhaaf yaaddatti kakanasti barumsa eegaluu yaadde. Eeyyeen kanarraa kana fe'anii pilaanii biraan qabu. Tole ammaa akkamitti si amana kanaan? Ammas nu burjaajee suura dhufteeti. Haa haaromsa akka barbaaddetti yaaduu dandeessa. Naareenati barumsa keetti irratti xiyyeeffannoo godhu. Ishees nan gorsa. Wal malee maal qabdan? Obboleewwanii miti? Ishiidhaaf hojjecha biyyaa baatee miti? Isheenis waan rakkatte nan gaafadha. Ati garuu dhugumatti obboleettii gaarii. Maal taanis obboleettii akka kee osoo hin qabaadhe. Osoo isheen nama fuulduratti wanta hamaa kaasaa jirtu ati garuu ammallee waa'ee ishee waa gaarii qofaasaa jirta. Kun immoo nama ajaa'iba. Rakkoon yoo jiraatu natti himi. Wanti hin jiru jedhee barbaadu maali natti? Siinan jedha. Tuffiidha moo anis jettee cal jettee deemtu? Natti as deebi. Waan ammaa. Miskoola siif hin godhu. Bilbila kanaan booda akkan gaafan. Maal? Bilbila. Bilbilicha keessa waan na baay'eetu jira. Maal jechuudha? Eenyutu natti si erge? Naduu bandeemini. Ati dursitee karicha naaf bante miti. Egaa kana booda giftii sirraa eenyuyyuu gadi qabuu hin danda'u. Callisuun koo yoo sodaa sitti fakkaate amma yeroo dhiyootti na ilaala. Hello. Seenaa. Nadhisi siin jennaan na diddee miti. Giftii siidha. Callisuun kiyya yoo sodaa sitti fakkaate waanan tarkaanfiin ani sirratti fudhadhu hundumaaf itti gaafatamummaa kana booda kan fudhatuu qabu siidha. Voisii ati ittiin qabdee to'ii ittiin na sodaachisa sun immoo konkumaayyuu taanaan argattu. Gowwaa akka keetii barbaadde. Siif galaamii cufii amma bilbila narraa gurra itti sin dhaga'uun qabu. Wanti hundumtuu akka tamma yaaddu kanatti salphaa sitti hin fakkaatin. Wanti hundumtuu siif salphaa miti. Waan kana murteessuu keetiif dogoggora guddaa dogoggortee jirta. Ani giftii waanan qabe tokko gadi dhiisu. Fedha koo fi jaalala kootiin sii dhiisee tanan ture. Ati garuu callistee taa'uu hin dandeenye. Ani dhiifama siif goonaan maaliif dhiifama naaf gooti jetteetii natti fakkaata. Kaatee ofuma keetiin na tuttuqxe. Amma immoo isa dhumaatiif yeroo dhumaatiif as gaafadha. Silkii kiyya keessaa faayila tokko osoo hin balleessin silkii kiyya naaf fidi. Suniin ta'u taanaan garuu jireenya kee mataaf miila kan dhoowwuun beektaatiyyuu sirriitti bareechite. Isa immoo teenyee wal ilaalla. Ammas yeroo dhumaatiif irra deebi'ee tanan sitti maaf seenaa. Bilbila kiyya naaf deebiftamuu naaf hin deebistu. Kana booda seenaa si gowwoomtettee gonkumaayyuu hin yaadini. Bilbila keesis immoo yoomiyyuu taanaan hin argattu. Waa'ee bilbila keetii irraa fadhu. Siif galaa miti. Yoomiyyuu taanaan bilbila keessi hin deebisu. Akkasitti yaaddaa seenaa. Reefu kallattii dogoggoraa qabatte. Ilaana dhagahi. Kallattii afuriinan si qabee jira. Kallattii arfan sana keessaa immoo kallattii tokko qofa harka kee keessa galfattee jirta. Innis immoo silkii kiyya qofa. Kallattii sadiin jireenyi kee harka kiyya keessa jira. Taa'idha ilaali. Ani giftii miti. Yoon jireenya kee mataaf miila dhoowwiin hojii kee kana tokko tokkoon yoo dansiif kennin ani giftii miti. Yeroo sana garuu kallattii dogoggoraa akka qabatte sirriitti siif gala. Kanammoo yoon ani gochuu baadhe yoon ati kuftee amma dhiiga boochutti luka koo jalatti kuftee na kadhachuu baatte ani giftii miti. Eenyu akka mo'atu immoo walumaan laalla. Kunimmoo yeroo dhiyootti ta'a seenaa.
Giifti bilbila koo maal gocha futee baate? Maalan godhati immoo callisee tanan fuudhee bee maalan itti godhase jetteeti yaadda? Callisee fidaa faati. Oo inni qabsi yoo barbaadde. Micayyuu daawwiin nana. Ati anan beekneedhaaf oduun taane natti basaasaa jirta. Ani yeroon baalti kee dhaggeeffadhu hin qabu. Dubbiin olaalaan baala fakkaattii jedhan. Amma akka nama gubduu waan hin beekneef. Kanaaf eenyu akka ta'e immoo kun jalqaba waan ta'eef xumuraa miti. Eenyu akka hin ta'e immoo laalatuma deemta. Salphumatti seenaa waan mo'achistu fakkaatee ture. Ni haa ta'u bullee ilaalla. Seenaa. Seenaa. Nadhiisi siin jennaan diddee miti. Osoo nani karaan eegaliin ati dursitee karicha naaf bante miti. Egaa kana booda giiftii sirraa eenyuyyuu gadi qabuu hin danda'u. Callisuun koo yoo sodaa sitti fakkaate amma yeroo dhiyootti na ilaalta. Kana booda yoo nani jireenya kee mataaf miila dhoowwin. Kana booda gaa ani giiftii miti. Yeroo dhiyootti na ilaali. Bilbila koo narraa fudhachuun kee waan ati yaadde jalaa gonkumaa si oolchuu hin danda'u. Feenis garuu siiniin kana arguun kee gammachuun isaa hammam akka ta'e hubatte? Inni kun roomaantik koomeedii qulqulluudha. Haaromsaan lafatti kufuun isaa meedikaal imerjensii ta'eeti. Fireen immoo isa gargaaruuf dhufte. Waaw! Osoo wanta kana akka diraamaatti hojjenne Oskaarii nuu fida ture. Beekan ati diraamaa keessatti barbaataadha. Haaromsaan dhuguma kufisee ta'e yeroo ishee rifattee dhuftu hin argine. Fireen maawusta maawuzii sana ati ashinii dhugaadha jettee yeroo itti himtu. Haaromsaan immoo fuul chaarjadha jedhee yeroo utaalee qabu. Baay'ee na kofalchiisa. Roomaansii fi koomeedii gidduu tiillaayinii tokko jira. Yoo garmalee sireesii taatee hojjette namni ni bu'a. Yeroo immoo fanii gootee hojjette namni ni kolfa. Garuu akka haaromsaa fi firee yoo walitti makte onneen namaa ni laafa. Kolfis akka bishaanitti ni dhangala'a. Inni kun immoo The Art of Love'dha. Garuu haaromsaan gowwaadha. Diraama sanatti xumuruu qaba ture. Firee silaa maawuzii sana hin gooti ture. Sitti fakkaatu? Lakki. Haaromsaan aaktarii gaarii miti. Haaromsaan laaverii gaariidha. Sodaa isaatiin irraan kan ka'e siistamni isaa kiraash ta'e malee. Garuu kaayyoon keenya galma ga'eera. Kolfa kootiin gaddi isaanii dileet ta'e jaalalli isaanii immoo abdeet ta'eera. Kun anaaf gahaadha. Tole amma deemni tapha kanaa haa ilaallu. Achi deemuu wayyaa? Eeyyee. Tole. Giifti amma immoo sorbaa jettee jirtee kan mana barumsaa si hanqatee galtee harmeetti himtaa? Firee. Ani baradaadootti wanti nime hojiidhuma keetii waan ani isatis beeknudha. Hojii keetiin alatti immoo wanti ani ishiitti hime tokko iyyuu hin jiru. Wanti hundumtuu waan hojii keetiin itti hime. Kanammoo ani isatis sirriitti bareechinee beekna. Guyyaa akkamitti dhalattee garuu osoo dhalachuu baattee si fooyyattu reeti. Garuu na dhiisin jedhee maaliif na dhiisne ati? Firee situ na barbaacha dhufe malee asi barbaacha dhufe. Ofii keetiif na tuqxe malee ani sun tuqxe. Ani iyyuu sitti ani maaltii na dhaggeeffadhu. Jireenya kiyya keessaa naaf bayi. Anaan jireenya kiyya keessaa bayi naan jettee zimmeettee nan dhibbisiin. Ati iyyuu jireenya koo keessaa hin baane. Akkamitti nan jireenya keessaa sii baa? Dura ati jireenya koo keessaa naa bayi ishee. Ati garuu akkamitti yaadda? Ati bara obboleettii kooti Giifti. Maaliif akkasitti yaadda? Maaliif akkanatti na gubdas? Firee akkanatti itti fufta taanaan wanti siif hafu tokko hin jiru. Ganaan ibidda sitti naqeessi gubu. Kana beeki. Obboleettii jettee obbolummaan keenya amma sitti mul'ate yeroo dheengaddaa hiriyoota kee fuulduratti na salphiftu Giiftiin obboleettii koo miti diina kooti jettee yeroo na salphiftu obbolummaan keenya sitti mul'anne ture amma maaltu taanaan obbolummaan keenya sitti mul'ate baay'ee dhuma tokko nama obbolummaa keenya yaaduun fakkaatu amma akkanatti yeroo haasoftu. Akkasitti adda Giifti. Egaa kanaan booda eenyu akka bu'u sirriitti taa'anii ilaalla. Kanammoo beeki. Ani immoo hanga ammaa kanan calliseef akka obboleettii koo waan as ilaaletti malee si sodaadheeti muti. Ati moo Firee dhuguma isumatu obbolummaa keenyaaf jedhee waan hundumaa dhiisee dhuguma nama obbolummaa keenyaa dhiphateen fakkaattu yeroo tokko roon silaalu obbolummaa keenya iyyuu firummaa keenya iyyuu gonkumaa iyyuu dagattee jirta osoo obbolummaa keenyaa yaaddee hiriyoota kee fuulduratti na salphiftu turte ani man fe'e osoo miidhaa sirraan ga'e mudaa koo dhoksita malee mudaa koo ijoollee fuulduratti baaftee mul'iftu turte
Ati garuu waa'een obbolummaa keenyaa amma xurii qeensaa dhimma siif hin kennu. Ani yeroon obbolummaa keenyaaf jedhee waan na baay'ee gaarummaadhaaf siif godhu. Ati garuu waan hundumaa ammeenyatti fudhattee ijoollee fuulduratti maqaa kiyya salphisaa turte. Ijoollee hiriyoota koo fuulduratti na qaanessaa turte. Amma immoo obbolummaa jetta akkuma nama ofii nuyiif dhimmee jiru. Kana booda garuu na dhiisi. Waa'een obbolummaa keenyaa waan tokkoyyuu akkas hin dhiphifne sirriitti hubadhee kanan jira. Sirumaayyuu akka namni akkasitti hin dhiyaanne si taasisa kana beeki tole. Tokko jedhee karaa siif eegalee jira. Ganaa mana barumsaa kana keessatti hunduu akkasi dhiyeessuun taasisa. Isa immoo yeroo dhiyootti na agarta. Inni na dhibu. Anaaf amma xurii qeensa kooti miti. Ani nama nan kabaja malee hin sodaadhu tolee firee. Kana yoomiyyuu hin dagatiin tolee. Kabajas immoo namaaf kanan kennu amma ta'uuf malee kan ta'uuf waliin kennuuf. Sababni isaas amma ta'uuf yooliyoon kenneef namni sun deebisee ana na salphisa. Kanaafuu immoo ani eenyumaa taanaan hin sodaadhu. Eenyumtuu na jibbu. Eenyumtuu na jibba jedhee ani sodaadhu. Deemi maqaa kiyya xureessa akka barbaadetti. Kana booda garuu yoon ani biddasitti kaayesi gubuu baadhe ani giiftii miti. Tole kanaan booda eenyu akka gubu sirriitti teenyee ilaali. Ani obbolummaa keenyaatti jedheeti malee sodaadheeti matu ta'ee. Intalli kun amma immoo maal abbaa ishii godhinaan jetti. Ani jalaa callisee jennaan ofiidhuma ishiitiin dhuftee dubbii na barbaaddi. Firee amma immoo maal gochuu yaadde? Akkasittiin kan itti dhaadattee deemte. Ati garuu nama akkamiiti? Durayyuu namatu sirraan beekne malee ati morma gadi qabattee biyya balleessita. Shirratti gadi qabattee hojjettu dhoksaatti siifafa malee ati durayyuu namaa fi nama gidduutti shira facaasuu nama barteedha. Kan ammoo nama biraa gowwoomsita malee ana giiftii yoomiyyuu taanaan nan gowwoomsitu. Ilaan talanana ammas waan tokkoon godha jettee yaadiin. Ani giiftiin siif gaddeen callise malee kana caala dhiigas boochisuu hin danda'a. Akkuma keetiin elektirikii qabattee nanazzareen jedhiin. Amma kolfee beekaa sun xumuramee jira. Amma garuu si taasisuu kana nuti waa'ee kolfaa miti. Shira giiftii fi seenaa irratti raawwachaa turre baay'ee dhiphachaa turre. Kanaanis immoo keessi koo baay'ee madaa'eera. Ammas walitti deebi'an ergan sana hunda gargar isaan fageessee booda akkamittiin akkasittiin walitti deebi'uu danda'an? Akkamittiin jaalalli isaanii deebi'ee ijaarame? Haaromsa ati garuu gowwaa akkamiitii laata? Madaa kaleessaa sana akkamittiin dagattee har'a kolfa ishee duratti kufte? Beekan atiyyuu karoora keenya gidduutti gufuu taate. Anii fi seenaan halkanii fi guyyaa itti dadhabnee waan ijaarre ati diraamaa tokkoon jireenya isaanii deebiftee dhaabde. Haaromsa ammas waa'ee seenaa maaliif natti haasofte? Ati bari yeroo san isaan amantii ana ganteetta. Inni immoo yoomiyyuu keessa kootii baduu hin danda'u. Eeyyini balleessaa kooti. Ati gammachuu kooti yeroo sin jedhu diraamaa miti. Isaan anaaf si gargar baasuudhaaf shira baay'ee nurratti xaxaa ture. Wanni yoo keessaa garuu si baasuu hin dandeenye. Haaromsa ani bar yeroo hunda siif hin dhiisa. Garuu immoo dhiifama gochuu qofaa miti. Amantii diigamee san deebisanii ijaaruu baay'ee namatti ulfaata. Amma immoo kolfaa fi diraamaa beekanii maaliif natti deebi'uu barbaadde? Sababni isaas sitti dhiyaachuudhaaf gara jabeenya wanta hin dhabeef. Gaddi ati naaf qabdu waan garaa koo gubaa tureef. Amma garuu dhugaa isaa sitti himu. Si malee siistamiin jireenya kootiin hojjetu. Ati aangilii koo qofa osoo hin taane jireenya kooti. Tole seenaa keenya isa kaleessaa san boolla keessa nan awwaala. Garuu immoo dura akka waadaa naaf galtuun barbaada. Kanaan booda shira namootaan biraa osoo hin ta'in keessa kee qofa akka dhaggeeffattuun barbaada. Tole waadaa siif hangala. Garuu firee hin gammadiin. Dhiifamni kee kaleessaa har'as hin gidduu jiraatus haala nuti humneen shakkiin nuti onnee kee keessatti facaafne yoomiyyuu taanaan hin badu. Ammaaf harka wal qabadhaa, ammaaf kolfaa. Garuu jireenyi iskiriiptii beekan miti. Siinii itti aanu irratti kolfi keessan kun imimmaan itti jijjiirama. Haaromsaa ati kan koo qofa. Yoo kan koo hin taane immoo yoomiyyuu kan firee akka hin taane ani ofii kiyyaaf waadaa galee tanan jira. Jaalalli keessan har'aa yoo ristaarti ta'e
Ani immoo vaayirasii jaalala keessanii ta'ee ittan fufa. Waan hundumaa teenyee waliin ilaalla. Amma dhiifama keetiin jireenya keenya reestaartii ta'ee jira. Duraan gargar baanus kana booda garuu sirriitti irra caalaa walitti dhiyaannee jira. Bareedduu ko jaalalli keenya akka bifa Taayitaaniik galaana irratti cal jedheen badu. Akka biiftuu guyyaa guyyaan ifaa deemu. Beekan, maal taatee akkaatti gadditee teesse? Feenit. Siinii haaromsaa fi firee sana argiteertaa miti. Happy dingi ture. Garuu yeroon seenaa keenya yaadu iskiriiptiin ani qopheessu hundumtu sammuu kee keessaa ni bada. Beekan ati bara namoota hundaaf iskiriiptii kennaa turte. Garuu amma maaliif saayilentii mudii keessa seente? Moo seenaa keenyaaf iskiriiptii dhabde? Feenit. Dhugaa dubbachuuf yeroo si fuuldura dhaabbadhu daariktara ta'uu kiyyaas ni dhaabbata. Ati anaaf kaameraa koo isa dursaa qofaa miti. Onnee koo keessas jirta. Haaromsaa fi firee walitti fiduun koo boonasiidha. Meen piroojeektiin koo garuu siin gammachiisudha. Beekaa koo, ati namoota hundaaf aakshinii kennaa turte. Garuu amma saayilentii yeroo taatu si arguun koo waaradha. Maal taateeti? Feenit, ati jireenya koo keessatti meen aktirasiidha. Siinaala jireenya koo bilaak eend waayitii ta'a. Yoo ati jiraatte garuu fuul HD'n ta'a. Kwaalitiin isaatis ni bareeda. Beekan, ati nama koomeedii qofa beekuu miti. Jechoonni kee onnee koo keessatti tachna godhanii jiru. Iskiriiptii malee yeroo dubbattu immoo baay'ee sirraa bareeda. Tole, ammarraa kaasee anaa fi ati kaappiilii addunyaa kana keessa jiran isa beestii keessaa waamamna. Garuu yeroo waa si muufachiisu aakshin jettee nan arii, katis jettee nan kuti. Beekaa koo, aakshin jechuun koo itti fufi jechuudha. Beekaa, akka waan tokko hin dagan. Seenaan keenya itti fufa. Kan hin dagatiin tole? Tole, nama akka keetti argachuu kootitti baay'ee gammadaadha. Anillee akkasuma beekaa koo. Amma gaddi koo akka yerootti badanii lubbuun koo jaalala keetiin baay'ee gammaddeeti. Beekan, dhugaa guddaa galasuun oolmaa kee akkamta kan deebisu hin beeku. Shira seenaa fi giiftiidhaan waan gargar baanee hafu natti fakkaatee ture iyyuu. Amma kolfa firee irratti arguutif baay'ee gammadeen jira. Dhugaa guddaa isaa galatoom. Haaromsaa, ani daariktara qofa sitti fakkaadha. Ani bar maaster maayindiidhas. Garuu dhugaa dubbachuudhaaf yeroo ati emerjensii taatee lafatti kuftu san iskiriiptii koo nan irraanfadhe. Aakshiniin kee baay'ee reyaalitii ture bar. Lakki, sun aakshinii qofan ture. Dhugumaayyuu sodaadhee wanta hin tureef miira koo dhugaatii nan kufe. Garuu fireen dhuftee too yeroo harkaan na qabdu dhiiga koo keessatti humni tokko waan dhabalame natti fakkaate. Baay'ee tokkoon lapheen koo rukutaa ture. Haaromsa, jaalalli bar morkiidha. Shira negatiif istooriisiif barreessuuf yaala. Nuti immoo koomeedii fi roomaansii walitti maknee seenaa isaanii kaansil gooneera. Amma firee jabeessi qabadhu. Onneen ishii dhiifamasiif godheera. Garuu immoo amantaan ishee yoo si jabaate qofa faayinaal chaaptarii gaarii irra keessa. Eeyyanii waadaa galeef hin jiraafi. Ati garuu daayirektarri ni jabaadha jedhu sun feenes fuulduratti akkasitti yeroo hollatu arguun baay'ee na gorfisiiseera. Inni teeknikaal ishuudha. Feenit immoo asistaansi daayirektara koo qofa osoo hin taane kiyuunii jireenyaa koo ta'uuf waadaa naaf galteerti. Hiriyyummaa keenya caalatti jaalalti keenya jabaateera. Eeyyan dhugaa keeti. Ati garuu dandeettii keetiin shira isaanii dhaamsiistee jirta. Amma garuu walitti araaramuu keenya yeroo dhagahan maal godhu laata? Maal godhu ree? Aakshinii kanaan dura caala jabaatutu isaan eeggata. Haaromsa, amma dhugaasaa waan beekneef ani daayirektarri kee caalatti sireesii ta'ee nan dhufa. Shira isaanis fuul istoop ni godhu. Beekan, ati qomoo kooti. Dhugaa guddaa isaa galatuun. Shira isaaniitiin gargar baanii hafna jedhee
Sirumayyuu abdii kuteen tureeyyu. Dhugaa guddaa sagalataa miti. Obsi ammarraa kaasee shira sitti xaxuuf yoo yaalan barreeffama za'indi jedhu isa guddaadhaan fuuldura isaanii dhaabna. Kanaan boodaaniifati meentii tokko taanii jirra. Eeyyeen dhugaa keeti. Amma garuu gara kutaa gala. Tole adeemna. Ergasii garuu firii wajjin haasaftanii turtanii. Feeniti. Haaromsaa wanti kaleessa raawwate saniin onnee koo baay'ee laaffisseera. Garuu immoo seenaaf giiftii wanti narratti raawwachaa turan san yoomiyyuu keessa kootii baduu hin danda'u. Garuu kaleessa beekanii fi haaromsaan walitti hirkatanii akkamitti diraamaa kana uumuu danda'an? Firii beekan beekta miti. Inni daayirektara ofiin jedhamanii maraata jaalalaati. Haaromsaa jajjabeessuuf jedhee piroosesii keessa nu galchine hin jiru. Garuu firii haaromsaa akkasitti kufuusaa jaalallisaa iskiriitii san caala dhugaa ta'uusaa isaan agarsiisu. Eeyyeen dhugaadha. Garuu Feeniti. Giiftiin anaaf haaromsaa maaliif gargar baasu barbaadde? Ishiin bara obboleettii koo baay'ee jaalladhu turte. Duratti immoo beekan wajjin turte. Inni immoo akka shartuu taate homaa hin beeku. Beekanii lakki beekan nama hundaa akka guutetti ilaala. Giiftiin amma akka nama gaariitti beekanitti dhiyaatti. Inni immoo gorsa isaa maraata saniin kennaafi. Ani garuu ishee hin amanu. Ija ishee keessa hammeenyatu jira Firii. Feeniti anis kanuma sodaadhe. Beekan bar nama hunda aman. Amma immoo gorsa beekan dhageessee amma isaanaaf haaromsaa gargar akka hin baasnee sodaadha baay'ee. Firii hin dhiphatin. Amma haaromsaas ta'e beekan dammaqaniiru natti fakkaata. Ati jaalala kee haaromsaaf kenni. Ani immoo beekan gorsituu hammeenyaa akka hin taane nan to'adha. Beekan koo garuu ani akshin jedhu malee giiftii gorsuu hin danda'u. Ay Feeniti. Ati bar daayirektarii beekan qofa osoo hin ta'in seekuriitii isaanis natti fakkaata. Firii hin qoosimne. Mee amma haaromsaan fi beekan bootii jiran haa ilaallu. Tole. Barnoota koo irratti xiyyeeffannoo gochuu dadhabeera. Amma wanti hundumtuu humna kootii ol ta'ee jira. Waan an godhu hin beeku garuu. Giifti dhageessaa. Jireenyi mana barumsaa kanaa episoodii gabaabaadha. Ati immoo barattuu cimtuu fi hiriyaa gaariidha. Hiriyoottan kee wal dhabanirlee ati nagaa bustuu taatee gidduu seenuu qabda malee gadda keessa seenuu hin qabdu. Ilaali giifti. Ati onnee qulqulluu akka qabdu beeku. Poozitiif ta'e jiraadhu. Inni kun immoo jireenya kee qofa osoo hin taane kan nama biraatis ni bareecha. Ati goota seenaa kanaati. Beekan dhugaa guddaa galatoon. Gorsa baay'ee gaarii ta'ee fi gorsa baay'ee nama gammachiisu. Beekan. Ishiin bar balleessituu daayirektara jaalala keenyati. Akkamittiin ishee gorsite? Wayyoo beekan. Gowwummaan kee. Ishiin bar vaayirasii jaalala keenyati. Amma gorsi kee kun gar malee hojii ishiitti akka jabaattu ishee taasisa. Naaf jiraadha. Rakkoo hin qabu. Gorsa biraa yoo barbaadde daayirektarri kee beekan yoomiyyuu as jira. Ani namoonni qulqulluu qaban adda baasee nan beeka. Isaan keessaa immoo ati nama beekan gowwaa akkamii taate? Onnee ishee qulqulluu sitti fakkaatti? Ati bar buufaa harkatti taphachiisaa jirta. Inni daayirektara kootti sin jedhe sitti hirkadhu. Har'a diina kootiif kochuu taata. Ati immoo giiftii. Hammeenyi kee dhuma hin qabu. Imimmaan sobaa kanaan beekan gowwoomsite amma summinitti facaasuuf qophaa'aa jirta. Amala keessa salphoo sanaan beekan gorsuutti kee godhatte nu immoo siinii jireenya keenyaa balleessuu barbaadda. Isa yaadni kee. Haala kanaan sirmatti fufuu dandeenya. Giiftii haaromsaa isan beekni isaan sitti fiduufan jira. Kinoo haaromsaan kee ittaan sadii. Ani bilbila duumsa. Haaromsaa maal taate? Fulli keessa riimooti. Wanti ta'e jira moo?
lakki fira. Beektaa miti ani yeroo si ilaalu addunyaan tun waan akka irratti natti mul'atu. Gammachuun kee kochoo naaf ta'u qilleensa jaalalaa keessatti na fannisaa jira. Asii yeroo na bira jirtu jireenyi too bifa qabdi. Haaromsaa kana jaalalli kee onnee koo keessatti iddoo guddaa qaba. Ati amantii anaaf qabdu irraa immoo akka caalaa kan jaaladhu taasisa taasiseeta. Dhugaa akkamitti sin arguu kootitti baay'een gammade. Jaalalli keessan akka namatti jabaateef taa'u. Feenni itti galata. Firee warra asii galu ta'uu qaba. Gammachuun kee dursaa kooti. Onneen koo si qofaaf koo warra rukuta. Guyyaan tun madaa keenya kaleessa san fayyistee to'ii jireenya keenya dhuufummoo ifaan ogooti. Haaromsaa koo anis waadaa siif hin galle. Kanaan booda nu lachuu qormaata hunda dabarree jaalala isa dhugaa waliin jiraanna. Anis siin alatti jireenya koo yaaduu hin barbaadu. Dhugaa oksijiinii walii ta'uun keessan baay'ee nama gammachiisa. Garuu anaafis ispeesinaaf dhiisaa malee. Feenitu bira asistaantii beekan siinii jaalala keenya keessa hundaayyuu jirtu. Maaliif katunuun hin jettu garuu? Kaatiin jedhu malee ati Fireen yeroo Angilii koo jettu. Ani daayirektara koo beekaa wajjin si taasisaa ture. Fireen immoo maawustomaazii yeroo siif kennuudhaan turte. Ati ful chaarjii jettee yeroo kaate. Akshinii isa dhumaat ture. Baay'ee nama kofalchiisa garuu. Feenitti diraamaa san dhiisi malee. Yeroo diraamaa san hojjetu onnee koo laaffisee ture. Garuu immoo amma nagaatti fakkaata. Haaromsa ifa manaaf godhi garuu. Ammas barba'e siree si ta'a jirta. Xiqqoo ishee kolfi malee jireenya diraamaa qofa miti. Tole daayirektara Feenis amma kolfeen jira. Garuu Fireen yeroo hunda na bira jirti taanaan baatiriin koo yoomiyyuu hin dhumatu. Hoo baatiriin koo hin dhumatu jettee amma Firee kee bira waan jirtuuf kaa. Daayirektari koo beekan iskiriitii haaraa barreessee nu eegaa jira laata. Amma Firee beenumee beekan barbaadna. Tole Feenitti ati ammasitti beekan barbaadna. Ani immoo haaromsa wajjin xiqqoo hojjedhee ijjitii haasa'aa. Tole haasaa. Amma ariitiidhaan waan tokko akka nama gochuun barbaade. Maalin akkasii godhu barbaadde? Mucayyoon tuqaan tokko jirti. Amma ariifattee morma ishii qabdee akka tinaaf fiduun barbaade. Garuu eenyu ishiin mucoon? Intala ishii seenaa jedhanii sana kaa. Nadhiisi jennaan nadhiisuu diddee jirti. Kanaafuu amma yeroo muraasa keessatti morma ishii qabdee akka naaf fiduun barbaade. Seenaan har'a kiyya keessa galuu qabdi. Garuu immoo waan tokko sodaatiin qophaa ishii jirti mana keessa waan ta'eef morma ishii qabii manaa baasii fidii kottu. Garuu immoo akkasii si yoon jedhu of eeggannoo guddaa godhu hin beekamu waan ta'eef. Har'a seenaan dirqama akka kiyya keessa galuu qabdi. Kanaafuu daddafii deemee manaa fidii kottu. Tole maarra koo qabaree amman gurra ishee qabee sii fida. Tole dafi kanan jedhu immoo bakka itti fiddu bilbila koo irratti naa bilbilii natti himi. Tole bakka barru sani tole gala. Tole achi keessatti mana dhiphaa wayii keessatti galchiti harka ishii fi miila ishii itti na eegi. Daddafii naa ol. Bareeknu bilbilaatiin aan jettee si fideen jira. Guddaanaaf galata. Bilbilli kun dhoksaa jireenya kootii of keessaa qaba malee akkasumaan lafaa kaatee seenaanis giiftiirraa bilbila fidisiin hin jettu. Meebii giftiin voisii seenaarraa qabatti qabdi. Seenaanis isa balleessuu barbaadde. Yeroon itti yaadu garuu giftii caala voisiin kun seenaarraaf gatii qabnatti fakkaata. Tola seenaas taatee giiftii lamaan isaaniitu diina jireenya kootiiti. Kanaan booda garuu lachuu kallattiidhaan harka koo galcheen jira. Kanaan booda gara fuulduraa malee gara duubaa deebi'uun ni jira. Waan keessa fudhadhu jiraate keessa fudhadhu ta'u bilbilichi naa deebisi. Seenaadhaafis deebiseen kennee fi qarshii irraa fudhadhe dabalata. Ani bilbila keessaa waan barbaadu fudhannaan bilbila kana siif hin deebisa. Ani maal laaf godha akkanaanuu giiftii dadhabeen jira. Tole asitti giftiin yookiin seenaan arguu waan danda'aniif deemuun qaba. Waan hundumaaf garuu suuqii waan jiruuf na bilbila.